Isa Waaqayyo dhaabe eenyutu buqqisa? Harki Waaqayyo dhaabe Sagalee keessa ol kaasaa. eenyutu buqqisa? Waldaan nama gooftichi waame eenyutu buqqisa? Dibamee gatamaa yoo fakkaate nama gadi hin ta'u. Dibamee gatamaa yoo fakkaate nama gadi hin ta'u. Birrii 10 10 15 shaniin bitaa turre san sagalee isaaniin tola faarfadhu kanan. Birrii 15 5 minyeessanii gurguramaa ture. Of eeggadhaa, namoonni baay'een birrii keessan kanaan taphattu ta'ennaan yeroo baay'ee garuu be careful. Sii fuudhuu? Meerre? Nama qaba Waaqayyoon koo dhoksaatti tolli hin jiru jechuu barbaadeen. Waaqayyo gooftaan dhiigaan nu bitatani. Erga dhiigaan bitamne tolli hin jiru.